Salphoon sokolate sokolaa hin eegdi namni eenyummaa hin beekne duute maaltu eegdi. Dhagaa jetti adda baastee hin beektu garuu lachuu gargari galmeen seenaa yoo hiiku. Hin rafne yoo marrafee baallee jagoo qadaadee dhugaa jirtu barreessuuf ofii gungumee ofii tasaasee miidhannee takka aadee commi sammuu koo yaa'ee yaadannoo natti finnaan waa'ee keessan yaadutti hirribni koo na dinnaan qalama koo fudhadheen jilba koo qottoonfadhee waraqaa irratti kufee santu golaanaaf taanan waamicha oromummaa aartii guddisuuf dhufe. Warri halkaniif guyyaa oromummaa herreegdan aartiif aarsaa ta'uudhaan waan hundaaf wareegdan xinnaaf guddaan dhuftanii kan wal keessan asitti nagaan koo sinaa ga'u bakkuma teessanitti. Silaa akka garaa koo harka keessan nu gaddeen nagaa koo siniif cobsa garuu maalan godharee sagantiitu muddamee daqiiqaatu shokoksa yookaan lafi qimsaatu keessa na dhoksa. Bar jaalalli kan keessan boojjii na shororka silaa dhiigannu tokko eenyutu addaan norka Oromoon gaafa xiiqii Oromoon gaafa morka. Duruu walii fawwinaa umurii har'aa keessaa gaddeebituu harreetu waraabessa gaggeessa. Ta'us beeknaa eessa wallaallee ba'aa dukkanni baattu kan lubbuu dhiibsitee boolla du'aattiin kaattu gaafa itti hin jirre samii fi lafatu walitti dhiyaatee nagaa wal gaafata fayyaalessatu cabee okkolee naafata lootu narraba baastee nama ciniinuudhaaf qarcoo waamtee sirbiti bookee dhiiga tuutuuf ulaagaa baafattee ilkee baastee xiiqxi booyyatu lafa dhiitaa gartuu wal qoodee innis wal waama hadabatti gadoodee gaafa itti hin jirre iji laftan arguu miilli tarkaanfatu. Iji lafan arguu miilli tarkaanfatu jireenya gaggeessitu achumaa naafatu gaafa itti hin jirre dorobaatu dhalee muchi gogee bu'aa dhalattuutu ta'ee jabbiitu dhalattuutti du'a gaafa itti hin jirre gaafa dukkanaa'u jireenyi martuu ni hafa homtuu namaan ta'u kun maal gaaffii qabaree wantiin jechuu barbaade. Asaasni koo ifaa wantiin jechuu barbaade jireenya Oromoo hin callisu lakkisaa calleessee jechuu yaade jiruuf jireenya Oromoo kan kaleessaa fi har'aa ekiraanuu dubbatti otoo argattee carraa Oromoo xabboo waaqoo hortee warra gushii kan jaalatti arjaadhaa arjummaan bee bashbashii nu maal dhabnee jarrii wal argaa dhabne malee qe'een keenya gaaddisaa inni dur inni kalee rakkattuu beela baasnaa gubbii keessaa safaree nyaapha gombisa galaa ajjeesetti hin gereeree. Qe'ee warra keenyaa yoo yaadu dur akkaataa inni itti ture yaadee jennaa yaadumtuu na unkure. Martuu walgee diinqa jaalalaatti martuu walgee golfaa dafee wal qabaa gaafa dhibee fi golfaa kun buna dhaabanii walitti urgeessu yoo walirra abani maal taatee haatee balu maal ta'ee abbaan balu jedhanii manatti walii geessu. Dorgommiitti seenu eenyutu tursa jecha yoo tokko buna dhaabe tokko teessuma tolcha malee quxii bunaattu miidhaga'anii dhiisi talagaa warree beluu sanuu daffistee galgala daffifanna maal irratti ganne danfaa deemee achumaa dhumna. Isheenuu itti beektii firee lama daffisti mukuu nama baasti jennaan ittuu nama raffisti jedhee waliin jiru hangam beekutti ani Oromoo bishaan gaafannaan gaasiif kennu aanani. Hoolaa fi jabbiitu qe'ee keessaa burraaqu jabbiitu burraaqu gaangee fi fardatu bakka yaadan namaan dhaqu dur gaafa hireen gabrumaan Oromoo littu dukkanaan haguuggattee Oromoo waliif qaru walii gaaluu dadhabe yoom waddu guggate dur waan hundatu jira dur jechuun kan goobar sintu anaaf fira.
Oromoo ko Oromoo xabboo ko aram irra deemee Oromoo maqaa dhugaa dubbachuuf taanaan amma kee maattu ga'a atuu abbaa garraatii loo wayyaastee bobbaasta keessumaa mana keetii bishaan gurraacha miti itittuudha obaasta afata of jalaa fuutee diiga qixxee haftaafi jaalalaa dhuruursitee ofii lafa raftaafi malee oolmaa sobaa qabattee buna irratti mammaaktu haqaaf dhaabbata malee atoo haqa nan kaaktu anoo silen jaaladha hundarraa galatoomaa horaa bulaa deebana Oromoo gaafa morkaa galatoomaa